Weerarri Abisiiniyaa kan gaafasanii achi asis ta'u dhufaa dabraan isaanii wanni isaan hojjetan yakkarraa maayyiiti saalfachuudha qaban sullola qaanyiiti lolli isaan ibsu duguggaa shanyiiti. Amantii qofaamii aadaas booreessanii seenaa qofaamii eenyummaas dhoysanii fixuu dadhabanis hunda balleessanii gumaayee jechuu dhageessanii makkanni saraayyaa guddaa sanjiisanii. Raayyaa fi asaboo wayyabti gireessanii muraasa wallootis ni amaareessanii hambaa habalee cittee yaafu naannoo yaaboo seenaa warra raayyaa eenyummaa asaboo booranaa fi marsaa waa'ee warra baabboo gubbaa laaftuu dhaqaa iyyaafadhaa qobboo. Seenaan waldayaatis kan warra himanuu godaannisaa jira ifima inninuu waa'ee dirree boruu odeeffadhaa dasee kan warra qaalluutis gaafadhaa kamisee. Magdalaa taraaraa cuhat barakkate yeseetuun annaawqin wandaan soo moote nuun jetti dabtaraan seenaa faalleessitee suuraa refka Toodiroos shugguxii qabsiiftee akkasii miti immoo dubbiin dabaafte jajjabii warqituuti jantan Toodiroos ajjeefte. Isaan dhoysaniis faranjiin katabteeti jirti duuba Toodiroos immoo warqituu dhadhiirti. Lolli matammaatis lola akka tokkooti kan Yohaannis gorra'ee darbuush qofaa miti dhageessan hin beeku aybii Tigree takka yaa mooraa beetuu warkaa yeslaam beetuu makkaa dhaadannoon Yohaannis gaafa wallodhaanu addunyaa hongoyne akhiraas hin dhabnu nu shaadaa qabannee maataba ni dhannu warra je'eetuu islaamonni walloo sokkaa hiriiranii humaantamaan biyya Suudaan baqarra turanii hijaasaniif jecha warra maahdistotaa wajjin hiriiranii amduroman geessan Yohaannis mataasaa irraa muranii. Qarooma hangafaa kan shanan gibee maaliyyaa kan dhaqee arkaadhaan taajjabe dhageetti qofaanuu meeqa ajaa'ibe. Seenaan warra Jimmaa kan Jimmaa Abbaa Jifaar kaantu kaan daranii kan Iluu Abbaabo. Baala bizuu faras baala bizuu baree coomman gabtoo qarre የጎጃም ገበሬ jetti walaloon isaanii tan afaan Amaaraa afaan Oromoottiin isiniif jijjiira qotee bulaan Goojjaam saawwan hedduu qaba gaangee fi faradoos gaangeessoo geejjiba wallaggaa waraanuuf zarraaf jechaa dhufee hin deebine ammoo coomman seenee hafe. Anaami isaanii kan walaleesse andhaamsuma siitiin isiniif seeneesse gootummaan Oromoo kana fakkaata gaa gama maccaatiinis kan warra wallaggaa. Qawween beekuu gujiin eeboo malee waraanni Minilik qawween itti duule laalee waadim jedhaa gujiin dib jedhaa je'efirraa gujiin waanjuu wallaalee ni usefirraa akka malee nahee akka maatawre baasaa itti bahe. Duulli Minilik kan diida Booranaa baayoloojikaal qaban mi'oota waraanaa ajjeesanii fixuu dadhabnaan qawweedhaan faalaniit gatan nama maariteedhaan beeyladaas sookeedhaan. Kan Moyyaalee gadii kolonii faranjii kan Ingilizootaa jalatti kufe achumaan Keeniyaa baanan ta'ee hafe. Achitti sinafneef gargar babaasanii waliin a'us seenan wallaalchisanii qaama qofaa miti sammuus gabroomsanii. Oromoo miti nuti ormaadhaa ja'a gariin saba keessaa kuta bahee lakkii nuti gabraa ja'a kunis maqaa isaa seehee gosa galee garreenis Somaalee ta'ee bakkatti badesan warra isaanii seehee. Afaan tokko qaban hundinuu waliini afaanuma Oromootiin waliifis galanii afaanuma Oromootiin walittis duulanii. Dhilliyyanii waliin a'utanaa tokko kaanii wajjin divide and rule jettiin faranjiin. Akkasumaanuu jarri sun mirga waliigalaa hundallee yoo dhaban gam tokkoon ammoo dandamata qaban sirna gadaatii fi waaqeffannaa isaanii gadin dhiifne ammaas harkaa qaban. Seenaan Arsiidhaatis kan Sikkoo fi Mandoo diidaa dhaqaa fi gaafadhaa manguddoo. Himbeeku Minilik takkaa dhiira argee gabbarsiisi jeen eesuma saada argee dinniinaa wajjin gama Arsii ergee. Leenjisoo diigaatis naman goomne ture ergamtuu daargeedhaa mataa irraa muree deebisee ergee fi qirillaadhaan maree. Nammaarin yoon ansimaare je'e raas daargeen akka malee aare. Mitaa nagaariit kitat saraawit je'e Minilikiis nagaarii tatumee mala dhooytu isaa xaayituu fi simee.
yaa bada minilik yaa jaarsa xaayitu gabbar jettee kanatti dhayitoytu gurri abbaa duuba immiyyee jedhanii waan siyaamaniifu atiif hin beektu taatullee dhiirti xaayituudha jechuu isaaniitii bar tan malasii dhooytu. je'eeti jedhan itti hime dhugaa leencaati deeyse leenji sulmi diigaa. hordaan buqqa'ee lolli mandihullee minilik hiriirsuus nafxanyoota biiflee qawwee dhabanis eeboo isaanii malee dafeen cabne arsiin ganna saddeen lolee. lola hadhaawaa gaafatti azullee harka muraadhaa fi harma muraanolee leenjison injifanne minilik lolee qawweedhaatu eeboo moohe malee. minilik dhuunfatus arsii weeraree naman goomni ture leenjisoo diigaatis seenaa dhageeddare seenaa fafaa nagayaan gabbaruusan gonkumaa jijjiiree. gama arsiidhaatiin ituu weeraruudhaaf dargen yaalee ture ni mancaasan ammoo muceedhaa fi yaayyaa aliisree. walda gabreen dhufnaan karrayyuu cabsee karaa awaash arbaa dura dhaabbate ammaas bordodde irratti ittisaa roobaa. dura dhaabbatus eeboodhaan ittisaan ni cabxe eeboonsaa qawwee fi rasaasaan. fugug jaamti harargeen tun durii malkaa odaa bultum caffeeraa baadoorii weerarrisiitis fuula lama qabaa kan nafxanyootaatii fi sanduraas arabaa turkoo Ijibshaan kiyyoo ra'oof baashaa arab tuuttoo warra xarmuushaa. dinnee didaa jee ballaa buubaa araban gabbarru nuti walabaa. itti aanaan saatis galmoo hormoosoo qoocar bu'e lolaaf karaa ona jaarsoo. mala dhooytuun isaanii guddaan caammaa nuuri abbaa dhaddachaa hayyuu raabaadoori hoggaa jarri cabsee daree biyyoo gayan eega fannisuudhaaf haada morma kaayan daddabaa karaa gamaa dabaa karaa gamanaa awwaan dabnee karaa galaatu kanaa. jeejan caammaa nuur daddabaan karaa gamaa tokkootaa fi misraa warra halaalaati dabaan gamanaa kan inni baanu immoo beekaga oppidi'oo isaanii warra jogolaati. tanaaf tana jidduu ituu cabsinaan minilik walakkaa argee akkas jeen ja'an amiir abdullaahiif waraqaa ergee. dhagaysiifi dhimaa abdullaahi mootii anin amanu wadaay galmooti mootii mootoowwanii ta'uu kiyya barii oppidi'oo kiyya taataa nagayaan gabbarii. salaamatuu canaa maal amriin kun immoo je'a dartichi xalayaa dabarsee gara wadaay galmoo. maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa je'e wadaay galmoo adda biyya ayyaa muraa mataa kiyyaa. sassaabbadhu je'een atis bakar waaree arra guyyaan keeti diinin weerare. lolli calanqoo lalo boodaati caphamaayii kan sirna gadaati. gaafattii calanqoo qawwee kuusaan sehe aara qawwee sanii hurree roobaan sehe wayyaa afran qalloo wajjiin gallaasan sehe. walaloo shaggooyyeeti hoggaa waalideeysan wallee fakkeeysanii hoggaa wal dammeeysan. caliin calanqoo guyyaa badiin qabne akkas jennaan nutis arra dhaabbanne. gaafattii calanqoo samaaltu maal tahee dubbiin sun raajiidha lakki raajii miti qawwee eeboo moohee teeknooloojiidha. eebbifamtuu lafaa jalqaba uumamaa bu'ura seenaa qubsuma ganamaa handhura biyyaa yaa'unatuu lamaa. shaggar baanan ammoo magaalaan finfinnee yoo magaalummaadhaa takkasitti nafne kan baharraa ka'ee gama lixaa dabru kan kibbarraa dhufee kaaba qaxxaamuru kan hundaatuu daandiin suma keessa dabraa kan booleedhaan bahus keessaa bararaa akkuma biyyaattuu hin jiru karaan kee malee kabiraa. oomisha biyyaatis simatee hiraa tapha siyaasaatis siituma zawwiraa gamtaan afrikaatis suma keessa jiraa kanneen hundaa wajjin maqaan kee guddaadha ala malee ammoo keessatti badaadha oromoodhaaf ammaas daranuu fiddaadha. magaalaa finfinnee yaa Addis Ababaa naaf deebiftaa laata gaafii takkaan qaba lakkoofsi ummataa kee miliyoona hedduu meeqamee oromoon atif keessaa qabdu. hangi jiru sunis jiruunsaa dararaa horachuun danda'u harka duwwaa jira tana laal kunu fafti tiitan duraa. nin bal'adha jettee oromoo buqqiftee halaala geessita oromoo qofaa mibar oromummaadhaas waliin fageessita. hoggaa buqqiftuus beenyaa tokko malee goosharrashii baafta kan mirga gaafates akka gootu moojii gurtee dhabamsiifta. yaa bada finfinnee yaa Addis Ababaa magaalaan akka keetii kan addunyaa gubbaa guddinni isaanii oloo kan kee ammoo labbaa maastar pilaaniin kee karoora dabaa baallamni kee sobaa waadaan kee kijibaa dhugaa dubbachuudhaaf haftee dhaphaa jennee obsine kajabaa.
ammataatu garuu obsaasni fixatee Oromoon if jibbe maqaa jijjiirrattee eegaatti sababaa taatirraa jalqabee tolteen beetu takka uumamuma kee hanga namaatu dabee. Kanaaf Oromoon iyya dabarsee walitti himee harka qaxxaamuree bahe bakka takka maastar pilaan murmee. Mormuus Oromoon nagayumaan bahe likkisin galchinaa ji abbaa isaayyee kan sodaannu sehee eessa beekaree dabeesni namaa kun waan Oromoon tahe. Geetaachoo Raddaatis dubbataan isaanii namaa miti jee jinni Oromooni jinni nu isaa sheexaanni baananii. Garayyuu Oromoon nagayumaan bahe deebisaa jaraati harrasaasa ta'e humaan tamaan gatuus agaaziin bobbahee itti fufi Oromoon waggaa tokko guutuu hiriiran dhaabne ummata biraatis kan isa keessaa Tigreellee reebne. Tanaa tana jidduu barnis marmaaree birraan barihee mukni daraaree warra baranaa kan baree garee jecha Oromoon miliyoonaan bahee waaqgalatoonfachuuf horarra wal ga'ee osoo waaqeeffatuu ummata danuusan dhukaasatti banan lafarraa rasaasaan gubbaayis xayyaaraan summiitti roobsan. Meeqaa irraa galee meeqaa bahee hafe meeqaan tamii du'ee meeqaa qaamaan hafe haadhaa fi abbaan meeqaatu hoongawee daa'imman ijoolleetis meeqaa iyyataamawe. Humaan balleessinee duuti teessan dhima dhageettiidhaa miti waan hin arkeen hima ayyaan irreechaa kan bara dabree guyyaa badiin qabne yoom irraanfannaree. Hin irraanfannu'ee addunyaan dhageesse dhagayuu qofaami seenaanis barreesse. Lafa waaqeeffannaa agaazii geessanii meeqa ajjeessanii meeqa fafeessanii shandaaffoo horaa dhiigaan balleessanii qilleensaas baarudaan dilas ciinceessanii wayyaan Tigraay waa if qaaneessanii. Je'een seenaan duguggaa shanyii ta'u warra isaanii san irra deebi'an faraqaa isaanii. Ayyaan irreechaa kan bara dabree guyyaa badiin qabne yoom irraanfannaree. Guyyaa qofaa miti wareegamtootaas kan guyyaa sanii lubbuu lagoon qabne qaalii dabarsanii seenaa badiin qabne dhiigaan barreessanii hin dagatu Oromoon gootummaadhaa fi galata isaanii. Daawun wayyaane jetti arraas dhaadannoon isaanii sammuu teenya keessaa nuuf haa geessu rabbiin ruuhi isaanii jannata isaa keessaa nuuf haa kennu nuti sabrii waan nu qabbaneessa. Duuti walii lamaa gariin dhiblooytuudha tanan obsinu'ee rorru hadhooytuudha. Duuti waan hin hafne durattuu jirti ajjechaa taatus lammini sabbarti tanan sabbarru ammoo dhalootaaf dabarti. Saba safuu qabu fincilus mormisaa nagaan gaggeessaa. Ifii naman tuqan ammoo ifirraa nafuu Oromoon jiileessaa. Tuttuqanii kaasan jeeqanii hoodasaa ayyaana irreessaa. Fincili nagayaatis guyyaa sanii as geeddaree bifasaa barbadeessu seene qabeenya wayyaanee kan Oromiyaa keessaa. Aktiivistoonni Arabaa ja'an hoggaa odeeffanne walumaa galattuu waan nuti goone waan biraatii miti soda injifannee. Nuti ammoo Oromoon inuu baasa baafne sodaa qofaa miti du'a injifanne tanaaf qabeenya wayyaanee biliyoona hedduu akka waan kalee badee goone guddina diinagdee parsantii 11 isaan odeessanis godaannisa nyaara isaanii qofa tahee akkaafu goone diinagdee qofaa mi caasaa bassaasaa aandila 5 sanis aandila 0 goone jabaadhaa Oromoo yoo jabaanneen jirtu wanni nuti goone.